ani dhibee guddaadhaan fayyee hakiimiin ani naqinii siin jiru waldaa naqinii siin jiru. Eessarraa dhuftanii lafa kanatti Waaqayyo maal isiniif godhe? Ani maqaan koo Damee Jabeessati. Anan irraa dhufe immoo hoolota keessa kaabneeti. Ani dhibee guddaadhaan fayyee hakiimiin ani naqinii siin jiru waldaa naqinii siin jiru gaafa guyyaa gaaf tokko ijoollee wayii waldaa tokko dhannaa jennaan yaaduma manumaa odoon quban qabaatiin na kaasee dhufe. Gaafa nas ga'u kaleena dhukkuba cinaacha kanaan ciisuu danda'ee dhaabbadheen deemuu fincaan hin qabadhu rakkoo guddaa keessan ture. Asumaan waamanii na kaaftanii dhibeen kee kaleedha innaan eenii jedhee isinitti mannaan akkabatti harkaan na qabdanii raawwattanii kaleen keessan akka bishaaniitti baxaxamee isin keessaa yaa'eera jettanii na kadhattanii isumarraan hoggasuma na dhiisee asii kaanan fayyaa kootan ta'ee eegasii amma guyyaadhaatitti nagaanan jira. Inni lammaffaa immoo ijoollee kiyyaa ijoollee meeqa qabdannaanan ijoollee dhiiraa 4 qabaate maqaa isaanii dhooftanii saba kana gidduutti maqaa isaanii odoonan isinitti nimi waamtanii ijoollee kee keessaa kan hojjaarra jiru karaa seeratiin qabanii hidhaatti galchanii ajjeesuudha kan jiru jira jennaan jira abaluu walmaama maqaa dhooftanii jedhee isinitti hime. Guyyaa kana dhuftee dhugaa baataa'oo ijoollee gurbaan sun nagaa godhatee rakkina isa keessaa kan ba'u ta'e dhugaa baataan dhugaa ba'aa jedhee waadaa galee wanni sinnaan jettan sun guyyaa akkaadhaa kana mana murtiitti waamanii waajjira poolisiitti galgala hidhanii ganama san deebi'aa ta'e mana murtiitti walii galchaa jedhaniin waamanii wanni sinnaan jettan sun jarri sun walitti deebi'ee raawwatee rakkoo guddaan achi keessatti raawwata. Waaqayyo maal jedhee jara sana walitti deebisaa isinitti dubbate raawwachiisa jedhee Waaqayyo gaafannatti dubbate bariisan hidhaadha yaane mana murtiititti dhannee walii galchisiifne hoggaa jennu balaa guddaan achi keessatti ka'ee rakkinni guddaan sun achi gubbaarratti ta'ee wanni Waaqayyo naan jedhe sun dhugaadhaa Waaqayyo naa galateeffadha. Waaw galata jabaa fidaame Waaqayyo. Kalee kanaan waggaa meeqa hammam rakkattu turtan? Waggaa 2 guute. Waggaa 2 guutuu ciisuu hin dandeessan. Mana yaalaa dhaqxaniitu akka carraa. Mana yaalaa bakkinanii naqin hin jiru. Maal isiniin jedhu dhukkubni kun? Kaleedhaa asiyoo wannoo jedhee fincaansi dhoowwaa hin juutaa opereeshinii taataa jira. Isa booddee Waaqayyo isiniif kadhannee ergasii kaastanii hin raftu. Nagaan qaba eegu. Maaloo mee galata jabaa fidaa jechuudha. Waaw! Afuura qulqulluuf galanni haa ta'u. Ulfinichi kan saati namni tokkoyyuu keessaan qabu. Mataa gararraatti ulfeessaa malee Waaqayyo kanaa. Ani amma akka kootti waldaan hin deebinis hin jiru. Hakiimiinis naqinis hin jiru. Iddoo kanatti fayyinatu jira. Namni akka anaa rakkattanii agartan iddoo kana iyyaafadhaa koottaa fayyina guddaatu bootaa kana jira. Waaqayyo isin gargaaru rakkoo akka kiyyaa namni agartanii jara kanammoo hojjetaa asii Waaqayyo isaan haa eebbisu gara fuulduraatti dhaabee nu haa jabeessu. Har'a kunoo bakka kana dhufu waldaa biyya kana keessa baay'eetu jira. Bakka kanatti fayyina guddaatu jira. Namni bakka kanatti iyyaafatee dhufu hojii Waaqayyootiitu bootaa kanatti hojjeta. Bakka kanatti koottaa hin fayyitu. Waaqayyo isaan haa eebbisu isaan haa dhaabu. Ameen. Mee gooftaa galateeffadhaa. Waaw. Baruu sanyii warra tolootaa akka muka meexxii hundeessaan gogolata.